Irraa Jazakallahu khairan. Eessatti dhaabne buume jechaan. Akkana gaa suuratul eenyu keessa jirra? Suuratul Hajj keessa jirra. ألم ترى إلى الذين، ألم ترى إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا، أنا دبنا جرة لا أنتم أشد رهبة jechuu kanarra dhaabne. Isirra dhaabne mi لا أنتم أشد رهبة في صدورهم. يقول الله عز وجل بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كان يا ربي قدان وكان في منافقين الرهاسة وان ثاني في يهودوتا كفارة jidduu deemerraa abbaan fi haasa'u jechuudha. Haaya, maal jedhaniin? Yoo isin biyya kanaa godaansifamtan isinuma jala godaannaa jedhaniin. Yoo isin hin lolanillee isiniif tumsinaa jedhaniin. Rabbiin guddaan isaan kijibsiisee maal jedhe immoo? Yoo isaan godaananiis wajjin bahan, yoonii fi isaan gartee lolamaniin isin tumsaniif, in kees yoonii fi gartee qaddarreetu haa lolanii haa tumsaniif ta'anillee eega duuda garagalan ni dheeysanii jee bara gartee. La yuwallunna al-adbaara thumma laa yunsaruun, eegas booda hin tumsaman jedhe. وهذه هي قرتي إمام القرطبين من معجزة محمد صلى الله عليه وسلم على صحة نبوته صلى الله عليه وسلم jechuudha. Ergama Rabbii dhugaa ta'uu warra nu qajeelche jiru kunumaanuu. Maaliif jarri san akkuma isaan jedhanii ballaman seenanii saniin niis lolamaniiniiti jarri hin tumsineef jechuudha. Ammallee gartee biyya sanii godaansifamaniiti wajjinillee hin godaanne jechuudha. Kijiba munaafiqtootaatii fi dhugummaan nabii keenyaa achitti ragaa baate, dirree baate jechuudha. Dhuma kana jaa Rabbil Izzaan akka isaan irraa haasa'utti fufe. La'antum, isintu bari yaa ummata muuminaa, ashaddu jabaadha. Rahbatan jihaa sodaatti isiniitu jabaadha. Fi suduurihim jechuun qalbii warra munaafiqootaa keessatti kaa. Alla gaafamuu dubbiin tun nu dhageemtee akka nuti jara kaan wajjin jirru ajajni isaaniin duulaadhaan Rabbiin gartee ajaja itti kannee lafarraa nu fixuu ta'an jechuudha sodaatanii jechuu bar jarri munaafiqtootaa kun isaanummaa nu qaala. Aaya. Dhaalika bi'annahum qawmun laa yafqahuun. Dhaalika jechuun munaafiqtoonni akkasin Rabbii guddaa irra isin sodaatuun san bi'annahum sababaa isaan qawmun laa yafqahuun ummata waa takka hin fahamne ta'aniif jechuudha. Eega guddina Rabbii akkanumatti numa beekan. Islaamummaan dhugaa ta'uu ni arkan. Mu'jizaa qudura mu'jizaa gartee Nabi Muhammad fidaa oolu tana ganamaa galgala oduma arkanii akkasii wajji wanni kun hin galuuf jechuudha. Haya, maali jenne amma ilmii fi fiqiin waan waan. Yeroo takka takka waama sammuu ta'e keessa beeytu kaa gabbuuftee hojii irratti jijjiiruu waan san dhugaan fudhatuu hin dandeenye jechuudha. Hoggaa san namichi kun ni galeef jennaa reefa. Akkasii ba. Yeroo ta'e as teessee yeroo Rabbiin sii kanne ta za'a 24 guyyaa tokko keessa tanarraa za'a takka as keessa teessee istismaara godhuun, investi godhuun akhiraa teetiif akka bareedduu taate namuu numa beeka. Namni waan tan hojii irratti oolchuu danda'e hoo meeqa hoo? Nam 100,000 keessaa meeqa? Nama 100 jechuudha. Akkasii bar dubbiin akkasitti hin galleef jechuudha munaafiqa itti haasaa ooltuuf. Akkana jee ammas, laa yuqaatiluunakum jamii'an, amma jara Yahudaa isinitti dubbatu jira bar, isaanitti deebi'e siyaaqa. Laa yuqaatiluunakum jechuun isiniif hin lolan, isiniin loluu numaa hin danda'an. Jamii'an silaa hundi isaaniitu wali qabamanii isiniin loluu hin danda'an jaala. Rabbi guddaan subhaanahu wa ta'ala. Duynummaa isaanii kaa sodaattuu ta'uu isaanii, luyna ta'uu isaanii jechuudha. Luynummaa isaaniitiif isiniin loluu hin danda'an. Silaa hundi isaanii walitti qabamanilleedha. Illaa fi qura muhassanatin jechuun ganda naannawa magaalaa mishigii cina qotan tan taate malee kalaal marfamtuu tan taate bilaswaari gidaara faa ifi wal kanaadiqii faa mishigii faa cina qotatanii yoo achi keessa ta'anii achii gad darbatan malee dirree tana keessa walitti dura dhufaniituma isiniin loluu numa hin danda'an jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yahuda baane abeetee kun Yahudaa Nasaara baana. Haya, ilmaa kuffaarri mushrikni san xiqqo irraa hojii uqaaban irra jeena san jarri. Kun jarri hedduu takka gartee sodaattu. Tasa illaa fi qura muhassanitiin keessan malee isinii loluu hin danda'an. Aw min waraa'i judurin, takka ammoo gidaara duuba faa dhaabbatanii jogola kaa'o. Jogola akka jogolaa daree kana kalaa. Kana keessa faa ta'anii alatti yoonii fi gartee xiyyaan isin gad dhawan malee jechuudha. Akkasumallee lola feesta fuulaa fuullee walitti garagalanii wal dhawan kana seenuu hin dandeenye jechuudha. Ba'suhum beynahum shadiidun, lolli isaan idduu isaaniitti fi isaaniitti wal lolan hedduu jabaadha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Yogguu fi wal lolan kala lola isaanii hedduu jabaadha jaa adaawaan isaa. Tahsabuhum jamii'an, jara kana isaanii qalbiin isaanii tokko se'ati. Wa quluubuhum shattaa, qalbiin isaanii immoo garagaraa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Hogguu kana laaltu ummatuma tokkummaa qabu, ummata jaboodha seete jechuudha. Mukhtalifiina ghaayat al-ikhtilaafi, waa hunda keessa wal dhabbii qaban. Hunda wal dhabbiidhaa qaban laa. Li'anna aaraa'ahum mukhtalifatun, yaadni isaanii waa garagara yaadan. Qalbiin isaanii addaa facaatuudha jechuudha. Wanni takkittiin isaan itti walii galan haqa dura dhaabbatuu qofarra walii galan laa. Dhufti Yahudaa Nasaaraa, dhufti munaafiqaa waan takka qofarra walii galan. Haqa tokko haqa dura dhaabbatanii haqaan firraa loluu keessatti tokko hundi isaaniitu. Walaakin waan biraa hunda keessattuu tokko hin ta'an laal. Gamaa gamana ifii isaaniitiif lolli isaanii kun olmee haa dhumuu laal. Ha? Yukireen maarree jinni mee lola kabiraata keessaa oboo waa danda'anii kaa. Hin fixanii bara. Haaya. Mee amma isaan diin irra wal lolan hin qabanii silaa maal irra wal lolan jettaree? Yaaduma isaaniitti gama gama laale kaa. Qalbii isaaniitu wajjin jirre kaa. Wanni Rabbiin guddaan jiru gamoo dhugaa miti. Shakkii hin qabdu jechuun. Zaalika, wanni akkana tahuuf, wanni idduu isaaniitiin wal dhabanii yaadaan gama gama bobbahanii wal hadhaniif wal dhawaniif, bi'annahum, sababaa isaan, qawmun laa ya'qiluun, ummata waa takka hin beeyne ta'aniifi jegaa. Ummata akka beeyladaa jechuudha. Laa tutqinu alaa haalatin jechuudha. Laa tattafiqu alaa haalatin. Wooma takka irra akka waliin galle jechuudha. Haaya. Namni beeyladaan ta'in ka ilma namaa ta'ee sammuudhaan yaadu wanni lafaa ka'ee wal fixuuf takka illee hin jiru jechuudha. Kanuma kanaa miti. Haaya, silaa waan itti hodhaman isaan mataa isaaniitiif waa qabaniire. Laa yuqaatiluunakum, isiniin loluu hin dandeyan, jamii'an, hundi isaaniitu walitti dhufan isiniin loluu hin dandeyan, illaa fi quran muhassanatin, ganda gartee mishigiidhaan marfamtuu taate malee, yookaan gidaarri katti ijaarame keessatti malee, aw min waraa'i judurin, takka ammoo gidaara yookaan waan akka mishigiitiin duubaan malee. Jeboo taankii gaa waa takka rasaanin seene tana laa tana faarraa dubbatu jira. Ta gartee meeshaan irra buutee illee wanni godhuu hin dandeenye sana. Waan akkanaa tana yoo tolfatan malee as bahanii dirree tana dhaabbatanii numaahuu loluudhaaf onnee takka illee numaa hin qabanii jechaa jira bar Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tahsabuhum jamii'an, isaan kana ummata yaadaa fi malaa marii tokkoon qabu ka wal tahee deemutti si fakkaata. Wa quluubuhum, ammoo qalbiin isaanii, shattaa, garagara laaltuudha. Qalbiin isaanii wal dhabduudha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Zaalik aya wanni itti isaan walii galan tokkittiin maali? Haqa xilaatoonfatuu qofa irratti, fi adaawati ahlil haqqii irratti walii galan jechuu isaan. Zaalik, akkas wal dhabuun, qalbii gama gama laaluun, lolli idduu isaaniitti jabaa tahuun san, bi'annahum, sababaa isaan, qawmun laa ya'qiluun, ummata waa takka hin beeyne ta'aniifi, ummata akka beeyladaadhaa ka waa takka hin fahamne ta'aniifi jegaa. Fahamiin bar waa tazaayiraa tanaa miti bar. Teknoolojii kana tolchanii addunyaa miidhaysanii maal godhanii meeshaa taaniin samii qilleensarra deemuun kun ya'lamuuna zaahiran min alhayaati dunyaa jechuudha. Ee laal, amma ilaalchi kun addunyaan dura akkatti toltee bareeddu ni beekan jechuudha. Sun tana qofa wanni isaan nama agarsiisu. Waan tanaa achi immoo maal jechuudha? Addunyaan tun gara dhumaatti deemti. Dhuma san booda maaltu nu fayyada waan jiru kanarra laalanii ni beekanii yoo jette kamee hin jiru bal'aa. Wahum anil aakhirati hum gaafiluuna jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akhiraa irraa wama takka waa takka dagatoodha jee. Saniif waan zaahira addunyaa irratti gaa hedduu takka jaboodha. Kuni aqlii namaan kan nu jechuudha. Dhuma addunyaan akka dhumuu deemtu numa dubbatanii mi ni dubbatanii bar. Ammoo maaltu eegas booda dawaadha waan jiru irratti yaadan qaban jechuudha. Ummatuma akkana teknoolojii fi addunyaa tana miidhaa isa kana wanni isaan itti amanan. Profeesarri, doktorri Indiidha kan kun akkanatti dhufee magaa biyyoota gurguddoo warra dhiyaa kana hunda keessa xayyaaraan deemee sarjarii nama bireen sarjaree dalagu. Waan takka taa harka isaatiin tolchetti amanaa bar. Yookaan hantuuta faa rabbii isaati yookaan loonuma aannan irraa dhugu ka foon isaa salaatuun nyaannu kana fa gabbaraa jechuudha laa. Sigalee uumaan tuni rabbiin hin tolchinee jeeti amana jechuudha. Namichummaan akkaataan rabbiin guddaan itti uumee qaama namaa kana fatabaarakallahu ahsanul khaaliqiinaa godhe kana kasilaa qara'ee ijaan argee jechuudha bar silaa naasirra isaa hubata. Akkas amana. Rabbiin irraa fageesse kaa zaahira addunyaa malee. Aqlii qaba tanarraa fuudha jechuudha, waa takka harkutti hin jiranii akkasi sii gala. Hayyee haaya, duba akkana jaa Rabbiin: kamathali alladhiina min qablihim qariiban jechuu barla. Sifaan Yahudaa Bani Nadiir tun jaa Rabbiin. Fakkeenyi isaanii yoggaa maqmaqa godhu Rabbiin akkana maqmaqama jaa bara. Kamathali alladhiina min qablihim, fakkii Yahudaa warra Bani Nadiir kun akkuma fakkii warra isaan duraati jaa bara. Qariiban, yeroo dhihoodhatti ka isaan dura dabran, ka isaan lolameen sun eenyu? Kuffaara warra Makkaati. Lola Badriiti irratti ka lolameen sanii bar jalaal. Cabuu fi booji'amuu keessattis akkasuma jirri kun jechuu bar. Haaya, yookaan immoo fakkiin ummata kuffaaraa kana guutuu kasii lolan yaa Muhammad ta'u fedhu Yahudaa fi Yahudaa warra Bani Nadirii fi Qurayzaa fa'aa irraa haa ta'u, warra Makkaatirraayis haa ta'u, akkuma fakkii warra dur ka Rabbiin isaan halaakee jara kanaas habalee fi harka keetiin isaan barbadeessuu keessatti jechuudha. Zaaquu wabaala amrihim, badii balleessaa isaanii waan balleessaniif aaqibaa badii isaanii kan dhandhaman jechuudha. Zaaquu kan dhandhaman, wabaala amrihim jechuun hammeenya dalagaa isaanii gama addunyuma irrattuu kan Rabbiin isaan dhandhamsiisee jechuudha. Maaltu waliif fakkeessa? Ummanni warra dursan azaaba Rabbiitiin halaakamanii. Kanaas Rabbiin sumarra sallatee sii fi harka muumintootaatiin gartee azaaba addunyaadhaa arkan jechuu baanaa bal'aa. Walahum, ammoo isaaniif ni jira. Azaabun aliimun, akhiratti azaaba laalee isaa ta'ee jiraaf, kana qofaatti irraan ooltu yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. كمثل الذين من قبلهم، warri Yahudaa Bani Nadiir kun faan akkuma warra isaan dura kuteeti jaa. Min qariiban, isaan dura xiqqootti, yeroo dhihoodhatti ka isaan dura dabran kuffaara warra gartee Qureeshii irraa ka ta'an booji'amuu fi dhumuu keessatti jebu harka keessaniin. Zaaquu jechuun isaan kun ka dhandhaman, wabaala amrihim, aaqibaa badii balleessaa isaanii ka dhandhaman jechuudha bara addunyaa irratti harka keessaniin. Walahum, isaan kanaaf ni jira, kuffaara kanaa fi kaaniifillee ni jira, hunduma isaaniitiifu azaabun aliimun, azaaba laaleessaa laatu jiraaf akhiratti jechuudha. Walaa ka harka keessanitti dhumettis, ka Rabbiin isaan fixe irrattis, kanuma amriin isaanii geessee du'ees, kanuma fedhe haa ta'u, walii qabi gaa, walii wanni jam'ii waan kaafira ta'e hunda isaaniitu akhiratti azaaba laaleessaa ta'ee jiraa fi jechuudha. Haaya, kafirummaan kunuu gaa'oo gariin bareedaadha, jannata Rabbii seenuun oolu hojii yoo namni tokko. Ha? Inna Allah harrama ma ala Rabbiin gaa jannata kaafira irratti haraam godhe hin jenne yoo. Inna Allah harrama ma ala al-kaafiriin gaa. Hin seenan, hin dhufani baay'ee. Hanga fedhe bareedaa haa ta'u. Aqiidaan turaa mara. Haaya, akkas jaanii mire. Kamasali shayxaani jemmas. Kamasalii lama bakka tana jira, addaan qadhula. Kamasali shayxaani, fakkiin munaafiqtoota Yahudaa kaakakasanii yoo isiniin lolan isin wajjin lolla, yoo isin godaansifamtanii biyyaa baqachiifamtanii isin wajji baqanna, humaanuu isin jiraa jiraa jaanii kaasuun san jalal akkuma gartee shayxa fakkii shayxaanaatii jaa hoggaa maqmaqamu. Idhi qaala lil insaani, ilma namaatiin kajuu shayxaanni kun ukfur, aboo kafri, ka'ii ifirraa Rabbii kana harka darbii kajuun qaala. Rabbitti kafri kajuun. Falammaa kafara, ilmi namaa yogguu shayxaana kana dhagahee kafre, qaala kajuu shayxaanni kaa innii bari'un minka, aboo ani isinirraa qulqulluudha kajuun, inni akhaafullaha rabbal caalamiin jaali ballah. Yoo ka'een Rabbi shayxaana Rabbiin si kaasee sirra sallatee si kafarsiise, gaafa ati kafarte irraa kaasee inni bari'un minka jaallaa asirraa qulqulluudha, boo ani Rabbiin sodaadhaa jabarkaa. Rabbiin sodaadhaa jaaballah. Fakkiin munaafiqtoota warra Madiinaa Abdallah ibn Ubayy ibn Salul faan kan Yahudaa Bani Nadiirii kijibanii egaa yoo isin hin lolanii isin wajji jirra, yoo biyyaa godaansisanii dhabatan biyya tana walumaan irraa yaana jaaniin san fakkuma sheeyxaanaati kaa'o. Sheeyxaanni kan ilma namaa akkas godhu jechuudha wallah. Kamasali sheeyxaani, fakkiin gartee munaafiqtoota Yahuda kijibuu isaanii keessatti akkuma sheeyxaanaati bar jaa Rabbiin. Idh qaala lil insaani, ilma namaatiin yoggaanii fi jeeqa. Ukfur, kafri yoggaa jeen. Falammaa kafara, namni yogguu isa dhaga'ee kafre, duuba qaala kajuu sheeyxaanni. Inni barii'un minka, aboo waan ati dalayduuf isirraayis qulqulluudha kajeen. Inni akhaafullaha rabbal aalamiin, an Rabbii guddaadhaan sodaadhaa je'ee gartee kan harka jalaa fudhatu jechuu wallah. Haaya. Ammoo gaa kajiba akkas jaan malee sheeyxaana kamtu Rabbi sodaatawa? Eh? Sheeyxaanni Rabbi ni sodaata? Eessaa kaa kijiba jechuudha. Yahudaa tamtuutu munaafiqa kamtuutu Yahudaa tumsuu danda'a ree? Ni tumsaa? Kijiba jechuudha. Jarri lachuu kijiba jechuudha. Fakkii munaafiqaatii fi ta sheeyxaanaa takkuma jechuudha. Nama jallisuu isaan wanni danda'an waa walitti diruu, waa walitti kaayuu tana dalagaan isaanii asbaaniin dalagan jechuudha. Asbaanii waa dalaguu dhabuu keessatti duuba ta'anii nama tuttuquu keessatti takka jechuudha jarri lamaanuu. Fakaana caaqibatahuma, fakaana ka ta'e jee duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, caaqibatahuma, booddee isaan lamaanii ka ta'e kaa duba, annahumaa finnaari, jarri lachuu ibidda seenuu. Munaafiqaa fi kaafirrinis ibidda waliin seenuu, sheyxaanaa fi namni sheyxaanni karaa irraa baases ibidda waliin seenuudha taate booddeen isaanii kaa. Khaalideyni fiihaa iyaadan billaahi, zalaalam keessa taa'oo haala ta'aniin, keessa turoo haala ta'aniin qaaboo ilal mu'abbaditti, ilaa hanga dhumaatitti jechuudha. Wadhaalika jazaa'u zaalimiin. Wadhaalika, akkasi qixaxamuun kun kaa. Ibiddattis duniyattis gartee qixaaxamanii akhirattis qixaaxamuun kun jazaa'u zaalimiin jechuun galata cufa faajiraa, cufa gartee warra biddilii dalagee kana horomaa Rabbiitii fi horomaa diin Rabbii hunda diigee jazaa isaaniiti jee gaaba kun ola. Fakaana caaqibatahumaa, booddee munaafiqaa yahudaa, munaafiqaa fi yahudaa ka tahe, ammallee booddee shayxaanaa fi ilma namaa ka inni kafarsiisee ka tahe, annahumaa finnaari, ibidda seenuu ka tahe jaa Rabbiin, khaalidiini fiihaa, ibidda san keessa zalaalam taa'oo ka tahe ja. Wadhaalika, akkasitti ibiddaan qixaaxamuu saniitu jazaa'u zaalimiina, galata nama Rabbii guddaa itti kafruudhaan badii balleessee hundaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Insha Allahu ta'ala, wa bihadha alqadri naktafi, achi dhaabnee boru yaa ayyuha alladhiina aamanuu ittaqu Allaha wal tanzur nafsun maa qaddamat lighadi jechuu irraa itti fufna. Xiqqoo waan kamathaliin tun wal keessa deddeebituuf hanga saddaa eeggattanii akka gartee irra dhaqattaniin fedha. Yoo gaafii qabaattan kaa ni gaafattanii yeroo ni kanila. Wabillahi tawfiiq, insha Allahu ta'ala. Ustaaz walii kiyya achirratti nu dhaabi, ammoo rabbi jechuun fedha.